Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan obboleeyyan kiyya. Alhamdulillah galanni rabbii haa ga'uuti. Hayyeegaa har'aa barumsa barbaachisaan isiniif qabadee dhufeetiin jira. Barumsi keenya har'aa kunis waa'ee sooshaal miidiyaa kanaati. Sooshaal miidiyaa kana yeroo fayyadamtan fakkeenyaaf yeroo barumsa garagaraarra jirtan YouTube irra yoo jiraattan gruppii WhatsApp irra yoo jiraattan namni sin jeeqee kallattii kamuunuu yeroo namni sin jeeqee imo sinitti bilbilee ta'e misaanjeraan sinitti bilbilee ta'e akkamitti bichitti ofirraa cufuu dandeessan. Fakkeenyaaf yoo namni misaanjeraan si eeshee misaanjera qofa shabakaa ofirraa cufuu, yoo namni imoon si bilbilee si eeshee imoo qofa shabakaa ofirraa cufuu akka nama shabakaarra hin jirre tokko ofirraa gootee akka nama sirriitti hin bilbille akka jawwaala keerratti hin bilbille haga barumsa san carrafattee wayin YouTube yoo ilaaluu jiraate YouTube san carrafattee gama sanitti deebitutti akka itti ofirraa cufuu dandeessuun isin agarsiisa. Share subscribe godhuudhaan nu waliin tura. Yeega obboleeyyan kiyya qaqqaalee qalbiidhaan afaana tura. Aappii fedhe ofirraa cuftanii kafeetan banattanii itti fayyadamuudhaaf amma pilaastorii keenya keessa seennee ni barreessina. Internet guard mode jennee barreessina. Kan dhufe kana irratti dhoonna. Haala kanaan nuuf fida asirratti dhoonna. Asirratti jiru kana kanarratti dhoonna. Install godhannaa jecha ani garuu buufadheen qaba. Open qofa na gaafata. Open nan godha. Isin ni buufattu. Yeroo inni haala kanaan fide asirratti dhoonna eeyyama kennaaf jecha. Yeroo haala kanaan dhufe kana hunda isaatu waan isin gaafate okay jettaniin ma kan armaa gadiis okay waan hundaa'u xumurtanii jirtu jecha. Amma kana ni bantanii tun laazima dirqama banamuu qabdi. Isheen soliidhaa tuni ishii yeroo bantan haala kanatti raayitii asitti raayitii tanatti guuttu. Raayitii itti guuttaniiti okay ni dhoottu. Okay irra dhoottu jecha. Yeroo haala kanaan sinii fide asirratti aappii garagaraa baay'inaan sinii fida. Aappii sinirra dhoottaniiti filattaniiti yeroo inni aappii sinii fide sarara lama sinii baata kan olirratti ni filattanii jecha. Amma garuu yoo waan hin finneefu sin agarsiisuu hin danda'u. Garuu inni sinii fida yoo akkas godhuu dhabdanis rakkoon qabu sun dirqamaa miti. Garuu amma odoo aappii tokkollee hin cufin fakkeenyaaf YouTube keessa seennee haa ilaalluuti. YouTube keessa ni seennaa amma dalaguuf dalaguu dhabu seennaa ilaallu. Amma ni dalagaa jecha YouTube kiyya akkuma argaartan YouTube kiyya akka ajaa'ibaatti dalagaa. YouTube kiyya akka ajaa'ibaatti dalaguu jira jecha. Amma as keessa seenee YouTube kana nin cufaa jecha. Amma asitti YouTube nan cufaa. Kanuma YouTube ni amma fakkeenyaaf yoo isin daataa fayyadamtan asirratti dhoottanii yoo wifi fayyadamtan asirratti dhoottanii kanneen kana keessa haala kanaan irratti dhoottu. Yeroo haala kana irratti dhoottan warroonni daataa fayyadamtan haala kanaan irratti dhoottanii jecha. Kan wifi-dhaan akkatti dhoottanii amma garuu bifa kalanii dadhabaa ta'e mul'isaa jira jecha. Maaliif waan daataa fayyadamuuf kanuma daataa naa mul'ise. Haala kanaan amma YouTube ofirraa qollofeen jira. Shabakaa YouTube kiyyaan dalagu jecha. Hunda akkuma argaa jirtan kana aappii feetan as keessaa filattaniiti ofirraa cuftanii ka daataadha. Daataa fayyadamtan daataa kan wifi-dha. Amma fakkeenyaaf ani ofirraa cufeen jira jecha YouTube. Amma YouTube seennee haa ilaalluuti dalaguuf dalaguu dhabu. Amma dalagu jecha YouTube kiyyaan dalagu ofirraa cufamee jira YouTube qofatti. Hin dalagu jecha. Amma hagaan achi banuufitti hin dalagu. Haala kanaan ofirraa cufuu dandeessanii haala kanaan aappii barbaadan ofirraa cufuu dandeessanii kan misaanjera fedhes kan WhatsApp fedhes hunda ofirraa cuftanii haala kanaan fayyadamuu dandeessanii. Galatoomaa. Share subscribe godhuu hin dagatinaa.